Yaa Rabbii kiyyaa yoo Rabbiin na galchee biyya koo keessatti akka mucaa kanatti akkataa isa waan nyaatu waan uffatu dhabe kana jechuudha. Tuffisuu fi laachisuu gammachiisuu yaa Rabbii kiyya na gargaari yaa gooftaa lama. Hedduu takkan isa dinqisiifadha dhugaa Rabbii. Hedduu takka jechuudha. Kanaafuu nuti Oromoon illee waan akkanaa kana hojjechuu qabna. Waan keerii waan Rabbiin jaalatu. Miidiyaan keenya miidiyaa akka mucaa kanaa ta'uu qaba.